وغوغان براتوني كوماتما لكامن ابلي برنوتا اولانو كموت ماف اونفارا ني ابيفامو ويتا ابلي برنوتا اولانو را براتوني كوماتما لكامن يرو ابيفامن مو ورقا قرنو اوجيتودان كانسان ابيفامن نوتس يونيفرسيتي ساينس اوف تكنولوجي اداما كيستي كوتا لايبراري يوكين ادوبسا كيستي كانو تارغم كوتا كان كيستيس ورقاون قرنو غراغراتو هوجيتاميجرا ورقان قرنو هوجيتامي كون مو هاغا سدركا ديغري لمفاف اسا اوليتين اكوجيتاميجرود kisma waraqawan qoranno hala kanan hojjetamani jiran kunmo dhuguma rakko hawas dinagde furani jirulat yokin waraqan qoranno aske sette hojjetamani jiran kun asuma shelf ratti yokin awaranya tamani afanimo gadbuani waraqan qoranno kun rakko hawas dinagde fure jiralat qoranno fi qonno hojjetamu ademsa ulaga qoranno gute erga hojjetame boda gar qabata mati jijiru ratti rakko to jiraju university science of technology adamati president nitana dimma qoranno of ciumsa technology dr alamudisasa yirubaye qoranno wonkuni gadibu ani hawasati gadibu ani hojira olmaratti hankinatu jirechu hankin kuni malinni esaraka jilka bogga karofatira ka jichu ogga karofatan ama bua qorannu sanit ittifaye demu dendao iddugale sugudatani isawojin qama sawojin karorfame dojitame bua qorannu sanitis wujir awlu denda yechud rakko kana falu fis jidan walit dufeny industry fi yokanimmo ittifaye dema qama qorannu bua qorannu sanit ittifaye demu fi qama qorata jiddu jirusuni walit dufeny jirusuni baye hapata dokanimmo baye tikkara yechud eriya sanarratti hojjetamu dirqamata jechuudha. Itoophiyaan biyya oomisha bunaan addunyaarratti dhageettii qabdudha. Ta'us garuu hamma qabdurraa fayyadamaa hin jirtu jedhama. Dhimma kanarratti Dr. Abdiisaa Shifarraa Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teknooloojii Adaamaatti barsiisaa kan ta'an dhibee bunaarratti qorannoo qoratan kaayyoo isaa waliin ibsu. Waa'ee dhibeen ija bunaa kanaa maal akka ta'e wallaaluurraa kan ka'e qonnaan bulaan of eeggannoo godhaaf hin jiru. Kanarraa kan ka'e qulqullina isaarratti baay'ee hojjetamaa hin jiru. Mathematical modeli kana fayyadamani akkamitti dhibee kana ittisuun danda'ama buna keessaa kan jedhu akkamitti gorsa kennanii qonnaan bulaan awwaarinesi yookaan immoo kaka'umsa godhateetoo of eeggannaa godhee akka inni oomishu irreegaan illee fayyadamanii akkamittiin akka hojjetamuu danda'u internaashinaalii peeperii adda addaa dubbisuudhaan walqabsiisee kanarratti akkan hojjedhu na kakaase jechuudha. Maloota ittiin dhibee bunaa to'atanis ibsan. Mala ittisa faangaasii kan jedhamu jira yookaan keemikaal kontorool kan jennu faangaasaayilii fayyadamne inni lammaffaan immoo mala ittisa aadaa yookaan kaalcheraal piraaktiis kan jennu inni sadaffaan mala bunaa dhibee bunaa dandamachuu danda'u yookaan genetic resistance kan jedhaman kana fayyadamne maatilaabii fayyadameen simuleetii godhee ilaala jechuudha. Bahii qorannoo isaanii kanas qaamni ilaallatu yoo hojiirra oolche bu'aan akka dhufu akeekan. Daajanni gahaan yoo ramadame qorannoo kanarratti qonnaan bulaa bira gahee ogeessa na gargaaruu danda'u barbaade sirriitti qabatamaan hojjechuudhaaf. Fedhiin qabaju. Hojiin hojjetamuu marti bahii qorannoo yoo bu'uureffate milkaa'inni argamaa kan jedhan ammoo yuunivarsiitii Arsiitti barsiisaa fi qorataa kan ta'an Dr. Roobsaan Margooti. Riisarchii malee biyyi guddatti lafarra hin jiru. Kana qofa miti biyya Israa'el, biyya Chaayinaa, biyya Kooriyaa, biyyuma kam yoo dhaqte icciitiin olaantummaa addunyaa kana abboomu riisarchii harka jira jechuudha. Kanaafuu riisarchiin hojjetamu shararitiidhaaf yookaan sheelfiidhaaf dhumnisaa san ta'uun qabu. Qorannoo qoratamus maaf qabatamaan bu'aa fiduu dadhabeen gaaffiif deebii Dr. Roobsaan waliin taasisneenis akkas jedhan. Jalqabuma isaa namni riisarchii kana hubannoo gahaa hin qabu biyya kanatti. Qabxiinni lammaffaa qonnoof qorannoo kana namni akkuma paarshaal fulfiilimantii ittiin eebbisamutti. Hojjeta malee namni akka adiveencharii yookaan immoo akka waa argachuuf eebochuu si'aayina keessoo nama keessatti hin argitu jechuudha. Qabxii sadaffaati jedhee kan ayyaadoon qulqullina riisarchii san faana wal qabata. Qorannoon qoratame sirnaan hojiirra oolchuuf qorattoota jajjabeessuunis egeree guddina egeree biyyaaf murteessaa ta'us akeekan. Mootummaan kanarratti xiyyeeffannaa kennee. Akkuma biyya kamii tiinki taank giruup kan jedhu
establish gochuu qaba. Think tank group echuu maayichuun namoota kaalibarii guguddaa qaban fiildii fiildiirraa fakkeenyaaf herreegarraa namoota ciccimoo ta'an akka biyyoolessaatti jechuun namoota sana ta'u akka garee tokkootti barnoota keessaa namoota ciccimoo ta'an garee tokko injinariingii gosa gosa qabannu achuma keessaa gosa gosaan riisarchii hojjetamu kana filiitar godhanii riisarchii babbareeda kana akka gara hojiitti galu otoo godhame I think rakkoon kun furmaata natti fakkaata jechuudha.